አይሲተን ካቲም ፎታዊ Hai. እንዴ? ወይ sumaaf neet. Biiftuu? Wayii. Nagaya. Doktara sun. Akkam. Doktar. Fayyaa. Hin beektu. Wayii. Dhustiidhaan. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Wayii. Ismeeti aboo us dammaanoo. Aboos doktara micooni afaan doktara maal beektan? Ati akka kaleessatti dawaa itti isaa buteetta. Doktar. Biiftuu? Wayii nagaa bar. Ah. Waan feete nu jedhu tumi nu arrabsi. Tanaati. Us biifayyee? Wayii. Ah, biiftuu tiyyaa? Tokko. Ah, Tanaati. Maal jechuudha? Damu jirtaa zaman akkam? Fayyaa doktar nagaami. Jira akkamati? Alhamdulillah. Ati tana. Eegatan. Yaa isheedhuma. Wallahi. Zammaanoo oggu takka carraa naannoo ta'a. Takka waa'ee funyaan kanaan dubbadhu. Please. Isin dubbatini. Biifaa? Irraa Tokko. Gabbarree feemi? Gabbarri hin jirume? Laa ilaaha illallah. Deebi'aa jira bar. Dhiisi gaa, dhiisi gaa. Nafee jira. Osoo hin deebiin yoo daftee dhaqqabde malee deebi'u jira. Yoon dhaqqabadhe na heerumtaa? Zamaan akkam ta'a? Maanoon jaartii qabaartuun salphataan. Maalin taayuu ati heerumte? Hararraa chaansii isaa godhin. Gori, achi si kaamerarra. Itti haasee zamaanotti doktor. Hai? Doktar. Maaltu? Wayyee. Biifaa? Wayyee. Ana moo zammaanoo sii ta'e? Oh my goodness. Filannoo moo? Sitti ni mul'atamu doktor. Mee tokko Maal filadhu. jettaa Caaltuyyee? Na argu jirtamii? Wallaahi sirriitti si argaara lubbuu. Hogganni gaafii si gaafate fuula kiyya laale haa. Wayi filannoo akkam naa dhiyeessitanii maal jechuu? Haya gaafadhu mee Abdii. Mee hayyee mee amma bultiif eenyu sii ta'a anaaf mucaa kana keessa? Anaaf mucaa kana keessa. Isin lameenuu babbareeddu. Isin lameenuu ilmaan Oromooti maal? Aboo biifaatu tokko filadhu jenne maashaallaa maal jettaati? Dhugaa isin lameenuu maashaallaa dhan bareeddu. Innaa lama bakka takka feeta? Bultiifis nama ta'u amma laal na lama bakka takkatti hin fedhu garuu zamaanullee nama baay'ee hordofuu baay'ee cabaa isaa natti tola amala gaarii qaba. Ati immoo nama baay'ee waggaa dheeraa beekuudha. Ah. Wanta baay'ee wal beekna baay'ee yaaneffate jechuudha. Kanaaf isin lameenuu Saniifuu bultiif dubbiin nama ta'u. jechuudha sumarratti yaa. Maasha Allah. Summa rakkoon qabu. Zammee. Doktor filatamuun filatu nam takka. Caaltuyyee no an bultiif ta'a eenyutu ta'a yoo naan je'ame jarku lameenuu nama bultiif ta'u mee akkam Tokko je'e keessaa bultiif ayyee tokko ati hin filatin nam tokko bultii haa ta'u lamaan kana keessaa eenyutti yaadu. Dhugaa an lameenuu hin ta'an. Okay ni ta'an. Kasirri ta'oo. Lameenuu ni ta'u. Heerumaa isin lachuu. Isin lachuu ishii heerumaa. No ani fedha jechuu saayihon jarri kun lameenuu ni bareedu wanti irraa afeeru hin jiru bultiif ni ta'u dhugaa rabbi. Tokko filattaree ati dhalaadhaa mee doktor. Laa Caaltuyyee no. Wayyee. Bar doktarri akka keessanii miti nama qaree doktar haamile namaa eega. Gabra. Gaafa namni qara isin ijoo maskotaan utaaltanii amma doktarri Amilee haamilee namaa eega. Amilee kee eegu jirti bar. Ka eenyu? Si kee si ree jongoolloo qabattee akkanatti ija keessa laalta mucoon eessa mucaa filatte. Sin dha'u dhugaa himiyaa. No wallaahi sodaa fi miti an dhuguma himaa Dhageega, jira. dhageega amma akka dhugatti biiftuun an dubartoota Dubaay keessaa ni fuuta jaanii wanni irra kaayanii biiftuu nambar takka irratti dhugaa dhugaa kan isinitti hin fidu. Nama Yaanii moodeela uffataan illee nama tolu bareedina dhaabbina amala waan hunda nama rabbi kenneef biiftuun dhugaa rabbi. Kan isinitti hin Duba fidu. nuti ree nama beektu fiddee wanni asirratti akka nama beekne doktor dubbadhu tun maal ree eega duraan wal beektan. Doktor Eenyu? Sagantaa qopheessuu fi sagantaa. Oi! Sagantaa wanna godhuu fi wal beekuu maaltu walitti fide? Eenyu wajji wal beekan? Abdee. Biiftuu hin beektu, zammaana biiftuu hin beektu? Hin beeku. Eessa beekta nama akkanaati jammarati? Wanni kurumbaa fa'aa beekta. Maal inni biyya Arabaa keessa hojjetu? Naa arrabsi, naa arrabsi, na fee si beeti, naa arrabsi. Hojii keenya. Si haa beeti. Nama akkana fakkaatu eessa beekta sila? Biiftuu. Wayii. Amata meeqati? Yaani kan biyya ormaa jiru moo idimee kan koo? Komboleet umrii tee. Okay. 23. Mata lamaaniin caala. Heerumtee? No. Amma dura tuqam wayi akkas goote. Jamaano. Bismillah. Nama guddaadha mucoon tun dubbadhu. Gaafiin tattaan hin Gaafiin gaafatin. gaafatu jira. Gaafiin tattaan hin gaafatin gaa duuba. San tattaan jechuun maal? Gaafachuu jiru. Namni hundi ol qixa ilmi namaa. Maal areeda fir lamaan abaarsaa kana nutti maraasite. Maal jetti? Mucoon tana boru yoo dumaashii ta'e taate maaliif beekta? Homaa rakkoon qabu ree maal doktorri koo nama barate reefu siinii argamee. Caaltuyyee. Wayyee doktor. Har'a maal taate Doktar. lubbuu? Miira keessa jirta bara. Wayyee. Viidiyoo nuyi bantaa? Wallahi viidiyoo silaasii banaa garuu iddoo rafu jira. Maabraatiin dhaame jira. Santu bareedduu ree viidiyoon. Sorry, sorry. Ijoolleen rafaaru maabraatii ibsuun hin mijatu, bani dukkana taa'u. Bani Aadam keessa hin jirtu wallahi zammaanoo kamitoota nan bahe. Wallaahi hin beeku. Si nama hin beekaa? Bineensa malee nama hin beektu eega. Ijoollee qabdi. An garuu guyyaa tokko tokko mana isaa jala injoon godhee inni baha. Yeroo isin wajjin taphatu faaloo wal biraa qabnuuf isin jalaan hin seenaa hin argaan hin baha. Tasa iddoo hojii fa'aa hojii hin argu. Biiftuu asumaanuu dalagaa teetillee itti himadhu. Nama hin beekne. Namoonni biyyarraa gara Dubaay dhufuu barbaadan firii fiizaanis ta'ee kaampaanii gara keessaan dubbisaa, bilbilli koo baa'uu kiyya jiran jira. Akkasuma ijoolleen shamarranii afaan beektan biyya kana dhufuu barbaadanii fi biyya kana keessatti translation qabdan fi biyyoota garaagaraa irraa biyya kana seenuu nam dandeessan firii fiizaan ta'ee karuma kamiinuu isin fiduu hin danda'a jechuu barbaada. Galatoomii nagaa kootis kan nu qaabsiste. Doktar biyyami. Dubaay jira zamaanu. Oh, masha Allah. Low battery. Please charge. Sharjaa jirta? Laala, Dubaay ma jira. Okay. Ayyee. Ayyee. Galatoomi doktar. Orit. Abdee. Salaam alaikum. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagayaa? Alhamdulillah, jirtan. Jirra, alhamdulillah. Baga nagaan dhufte. Nabil Sufyaan, welcome, baga nagaan dhufte. Eessa jiraatta? Orit. Saudi Arabiyaa. Umriin tee meeqa? Hello. Hello. Masha Allah. Lamaan osoo mee xiqqoo akkana fuula hin ga'e. Osoo bee. Hin bahu, hin bahu. Maaliif hin baane? Maaliif na soba? Tap tap godhani. Yaa akkanatti ta'e. Salaam alaikum warri mana. Alaikum salaam. Nagayaa? Waalaikum salaam. Jirtan. Baga nagaan dhufe. Baga nagaan nu eegan. Okay, Biiftuu dubbisuu barbaade. Biiftuu Oomaaniin jiraa keessaan si dubbisuu barbaada. Follow naa deebisi. Dubaay dhufuu barbaade. Bareeddu kiyyaa si deebisaach. Okay, rakkoon qabu. Dhoggaa sirraa gadi buute keessaan si dubbisa ishee. Ashi qashti. Dubaay heerume Dubaay si hafuutu. Maali zamaanoo? Okay. Nagaa miti. Heerumaaf dhufte seene malee Dubaay seene. Laakkaa namuu haajaa ofii himate yoo heerumuu fadees yoo dhimma qabaates waan ta'eef kaama keessummeessuu hin dandeessan. Goobas. Keessummeessan rakki rakki. Baga nagee baga himatte haajaa ta'e ayyee galateef. Tole baqqaa nagaa. Baqqaa Biiftu follow naa deebisi ishee. Ishi ቆንጆ bareeddu. Okay. Dubaay kottu naan Dubaay maaliin godha? Dubaay maaltu jira? Kottaa bashannantanii deebitu hundi keessanuu. Bifa anaafatti olii gallee min dhufa. Yes, duraa walii galleerraa bar. Caattuu Oh, walii illee galtanii? zamaanoon illee hundi keessanuu kottaa. Asaantii dhugaa kottaa. Niira eenyuti? Rakkoon qabu anuu sponsor isinii ta'a. Maashaallah. Shukri. Zamaana dubbisme obbo takka. Jemmee dubbis. Maashaallah. Yaa abdii nama qaama dhiqatan dhaggeeffattee rabbi sodaadhu. Wallahi amantii islaamatti nama dhaggeeffatu hin dhorka. Isin shower bilbila fudhattee maa seente? Musaaba. Akkana seenere ishiin. Ruhi. Qalbi. Oh. Ruhi. Wayyee. Assalamu alaikum.